somani dhaalee naftanya darkina jeetee teessuma ufii jalatti awwaalee ka'i hadik baatee biyya irratti dachaatee abiyot qabriilee yaatee nurra kakaatee naftanya darkina jeetee teessuma ufii jalatti awwaalee ka'i hadik baatee biyya irratti dachaatee abiyot qabriilee yaatee nurra kakaatee goofana jaarraa digdamii tokkoffaa ta'uudhaan seenaan galmeesse gabaasee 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 gobanni baranaa naftanyaa irra siirumaa baasee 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 Dagahi gafin kakate, ya warra amana nyate, ya warra amana nyate. Kadiga kerof kareti, angko ummatati bate, angko ummatati bate. Gafin ummata kaleta, kakapson irratti kate, kalubun irratti bate, gavin devin tate. Enu tu devita devi. Oti bineensi nyaate badhaatu isee mataate badhaadha jedhaa gabbaate rasaasa namaa mukaata dhagahi gaafin kakaate gabbaloota reeta taate gabbaloota reeta taate kadhiiga keroof karreetti titiisa alaa dachaate titiisa alaa dachaate gaafiin uummataa galeessa takabsoon irratti kaate kalubbuun irratti baate deebii hin deebine taate ati yoo mangootti baate deebii deebisaanu taate uummataan falmutti kaate yaa goobana har'aa goobana kaleessa uumamni keessanuu oromoon uumamne oromoon balleessuuf isin uumatani oromuma keessa erga oromoodhaaf waan tokko hin goone maqaa oromootiin kursii oromoorra maal nu gootaa teessa gaafii oromoodhaa takkattiin deebifne deebiin isii eessa hin deebisa jedhaa kiisii tanaafuu ta'e kiisi mataan keessa oromoon tokkocha oromoo kam jaartaa oromoo kam diidaa waggaa lama jiiftee filannoon gadhufnaan amma na filadhaaf karaa tolcha jette akaafaa fudhattee ganda keessa fiida tasa hin xaarini filannoon dabartu sin filannuun jihida hin barattan malee batii teessanirraa barachuu hin dandeenye osoo yakkamtootaaf shakkamtoota ta'uu keessanis hin beeynu sirrooytani jennee nu isin amanne amaanaa kennalee isinii kennanne kursiirra sin kenne amaanaa kennalee karatti nyaatanii bakkaan nuuf hin geenne waan dhufuu hin beeku namni waan dabarseef waan dabarte hin beekne guddifnee gattinaa akkana nu gootani jennee nuti nahine aadaa wanti buutii dhagaa fuuna jennee buutii lafaa fuunee matarra uf kenne nurraa bu'i jennee warwaachuutti jirra mana jala teenne maal teenne warwaanna buutii lafa buufnee dhagaa lafaa fuunee mataa keessa dhahuu amma kanaan booda buutii fi bofallee amanuun hin ta'u duute jenne malee jarri warra biyyee arraabeetiin ka'u ishoo
Ola baatu meedhaa kaafaatti dhaabde nagaa buufte seenee. Itoophiyaan hin hafne Eertiraan hin hafne gammachuu dhiichifne wal keessa ceceene. Tooftaan tantee garuu lola dhaabuu miti lola lama yeroo tokko seenuun feene. Lola lama yeroo tokko seenuun feene. Addunyaarra fiitee gargaarsa horiitiif gargaarsa meeshaalee waliin sassaabatte. Humna waraanaalee bakka tokko jetti walitti dachaafatte. Sababa kana waggaa 100 dhiitee bulcha jettee karoora baafatte. Turin taatu dhiisi karoorri akkasii Haayile Sillaasee kalee galaafatte. Ishoo haaleessuma kana maqaa nagayaatiin addunyaa irratti argattee badhaasa. Hadha gaddeebite ummatuma kan kee yoo fittuu rasaasaan. Hojiin kan kee kun addunyaa makaleessi kenne badhaasa. Gaafii keessa galchee qaanesse mataansa. Hojii fi wallaggaa maqaa waraanaatti waraana leenjiftee irratti bobbaafte. Ummata qulqulluu dubartiif daa'imman lafarraa hobbaafte. Isiin guyyaa tumtuu jaarri halkan tumaa. Maaliif sabni kenna jittuu lamedhuma. Sababni isaa maali meekana nuuf hima. Hojiinis Oromoo wallaggis Oromoo. Ilmaan Oromooti obboleeyyan teenna. Hanga ati jara lafarraa duguute. Nafxanyoota waliin gara keenya dhuftu maaf teenne si'eeyna. Ishoo artistoonni sabaa wardiyyaa taphaatiin nurraa hin tuqin dhiisii saba kenna. Yoo dhiisuu katittu rasaasa geerarsaa sirra gadi kenna. Abiyyoottu loltuu Oromoo bobbaate lafarraa hobbaate jenne maqaa kan kee. Galmee seenaa keessa dhaloota boruutiif galmeessinee kenna. Yookaan atattamaan Oromiyaa keessaa loltoota kee yaafi. Kumaanti poostiillee osoo olteen bulin uummatarraa kaasi. Uummata dammaqe, uummata beeke, uummata wal beeke. Intarneetii cufuun ukkaamsuun basaasaan. Amantii fi kutaan gargarii qoqqootte. Bulchuu hin dandeettu hidhaa fi rasaasa. Furmaatan ta'u gaafilee deebisa. Nama hidhuu dhiisa akka hiitan gadhiisa. Nama tumuu dhiisa warra tumtan kiisa. Kafixxa rasaasaan gumaa namaa baasa. Yoo uummanni bal'aan isin fedhuu dide. Maaltu hidhannoodhaan ganda namaa keessa isin fiisuu fide. Baarri qawwee humnaan nama bulchan tare. Yaa nafxanyaa qawween nama bulchuu bare. Abdii teessan kutaa isin nyaatte sareen. Ishoo uummanni Oromoo gujiin teessoo lafaa. Uummanni Oromoo wallaggaree lafaa. Oromoon tokkocha Oromummaan lafee Oromummaan dhiigaa Oromummaan nafaa. Yeroo lammii teenna kumaanti poostiidhaan lafarraa tuquu lammiin kun maarrafaa. Jaarri jara fixee nuu dhufuu wayaafaa. Ammumaan dammaqaa dafaa ka'aa lafaa. Walitti birmadhaa waliin laaluun fafa. Wallagga duwwaamii tokko kennaa. Gargar nu qoqqootee nu caccabsuuf cufa. Yoo dhaabsisuu baannee jaarri itti fufa. Miidhaan wallaggaa fi gujii irra deemu. Baraaqee kennas boru deemee dhufa. Ishoo adabadhaa ta'a lakkisaa yaagantu. Waa'een bilisiginna dubbii lamaan galiin isin hin galtu. Yaa holotii baddee holola dhoofina hoolaan gaafa qalanqa samii agartu. Bishaan quluun jige haguma dhaqqabde silaafuu ol qabda. Kajige hin hartu. Osoo keessan beeyne wacan guddisina akkuma kaleessaa dogoggoruu maltu. Ulaa banaa hunda manuma seetanii. Goda jawwee seenuuf silamaaf jarjartu. Bilisiginnaan baanan dhaaba goobanoonniif naftanyoonni dhaabde. Aangootti dacha'uuf tooftaadhaan daldaltu. Qilleensi ammaa kun obomboleettiidhaa dhagaamu karaa sadiiroo hin agartu. Ofirra gattaa keessa raafamina
dhaabu beenda bartu yoo gattaa'uu didda obomboleettiidhaan boodaree dhabamtu. Galaana bubbisu tambalii furga'uun markaba daddaaku yaabbachuun hin ta'u. Bilisiginnaan kunis osoo hin dhaabatin daddaakutti jira itti hin tuutina. Kuwaan lafa dhayu gommaan jala dho'ee motorri gubate titee jira ka'u. Ka Oromoo taate tokkollee yaabbatin markabichi kun Oromiyaa keessa deemuu hin danda'u. Ishoo Yor kubbaa butee lammaan kan gahee lammaan kubbaa butee gara abiyyi dhahe abiyyi rukute kubbaan goolii ta'ee jarri foorfeen bahe. Akkana taphatee geebalaa gochise taphataa walta'e osoo jedhaa jiru hadha gaddachaana yoo nuti walirru. Diinni kubbaa dhahee nutti gaddeebise akka kubbaa hulaa ta'e na gubbaa taphachuutti jiran hin agarre marru. Malli ammaan tana daddafee nu baasu taphaa fi taphataa hattaan dirree kubbaas dafnee haa jijjiirru. Tooftaa diina keenya kalee ofirraa cabsineen tokkummaa uummata onnee saba keenya surrii saba keenya daddafnee haa qarru. Tokko kennan gargar nu qoodanii nu mo'achuuf malee akka taankiif jetti nu mo'uu hin dandeenye hin beekani jarru. Jijjiiramni dhufeen shakkii tokkoon qabu akka ajaa'ibaa kanatti xiixaa dhufe. Erguma masaraa mootummaa keessa lukaan seene sirni nafxanyaatiin butameetiin kufe. Abiyyi Oseenan gaafii Oromoodhaa takaleessa kaate talubbuun Oromoo kumaa fi kitilaan jaarraa tokkoof qixxee irratti hobbaate. Osoo hin deebisin hulaa irra dhiisee ofumaa Oseenee hulaa gadi cufee sirna nafxanyaadhaa qabrii keessaa baasee nafxanyoota koftee harka qabee kaasee dabalamaa jechuun dhagaa harka kaayee hulaa jalaa banee nutti gadi yaasee hiriira nu baase. Hin dagate malee hiree nafxanyaatiin hiree Oromootu aangoo isa baasee addunyaa irratti maqaa itti godhee noobeelii badhaase. Kana duwwaa miti qabsaa'ota cimoo warra qabsootan fuuldura furgaase. Warra aangoo irraa ofii gadi bu'ee aangoo isa baase akka Dr. Lammaa Magarsaa warra dhiira raase ta'a akka Xayyiibaa Hasan kaan aangorraa buuse kaan bakkarraa kaase. Oppidiyoo durii aangoo ol deebise warra lammaan kalee aangorraa harcaase. Nafxanyoota hedduu kaawwan ofii marsee kaan of jala dachaase. Halkanii fi guyyaa masaraa Minilik haaromsuuf ofe. Osoo qabrii qotu qabrii keessa baase kitaaba nafxanyaan kalee waliin kufe. Waan nuti beeknu filsifinnaa jechuun baasee baatee gatiin dhufe. Uummanni fudhanne kuwwan hin tartaase kuwwan gubuuf ofe. Filsifinnaan kufnaan bilisiginnaa jechuun dhaabotee caccabsee walitti babbaisee dhaabee gatiin dhufe. Sunis hin dhaabanne Oromiyaa keessatti Oromoo biratti naannoo Amaaraatiif nafxanyoota dubbatu olii gataa farsa waan dhaabata kufe.